السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجمتوتا في جالتمتوني هردفتن فيسبوك إبرسارو ما بكسما هردفتن يوتيوب channel ko Oromo Tech Tutorial alhamdulillah naga ko nageenyi ki kan jaalala kan kabajada bak jirtan maras nagaw ega hordoftotan ki video ratna keessatti haala mobile keessan direct mode yookiin night mode on gootanii itti fayyadamuu dandeessan isin argisiisa jechuudha. Ega hordoftotan ki asirratti waan beeku qabdan jechuudha. Namni kamuu waan beeku qabu jechuudha. Egaa akkuma beekamu xiqqaa guddaan keenya jechuudha yeroo boqonnaa qabnutti moobaayila keenyarraa harka fuudhaa hin jirru jechuudha dalagaan hundinuu moobaayila isaati jirti jechuudha. Haa ta'u malee moobaayilli keenya kun miidhaa guddaa ija keenyarraan gahaa jira jechuudha. Yoo hubattanii yoo agartanii jiraatan jechuudha. Ija jechuun har'a gartee miliyoonaan argamtu jechuudha. Ija keenya gartee miidhaa guddaa irraan gahaa jira jechuudha. Keessattuu halkan baay'ee tokko moobaayilli kun miidhaa jira jechuudha. Garuu moobaayilli gartee abdeessi ta'ee jira. Direct mode on gootanii fayyadamuu dandeessan jechuudha yeroo hunda jechuudha isinii galee ija teessan qusachuun yookiin ija teenya jabeeffachuun agartee qusachuun dirqama keenya nurratti haa jechuudha isinii galee. Egaa amma fakkeenya yoo isinitti argisiise jechuudha waan miidhaan nurraan ga'aa jiru jechuudha moobaayila keenya jechuudha yeroo fakkeenyaaf kunumti jechuudha gartee fuularratti gartee ifaan akkatti fuularratti ol dhufu kun jechuudha ija teenya irratti baay'ee tokko miidhaa gahaa jira jechuudha isinii galee bakka hunda hojii nama adima kana gartee fuularratti ol ibsa jechuudha. Fakkeenyaaf osirraa gabbunne gartee adima kana gartee fuularratti ol ibsa jechuudha isinii galee. Kanaafuu jechuudha ija keenya qusachuun dirqama keenya jechuudha isinii galee. Yeroo hunda moobaayila keessan direct mode on godhuudhaaf fayyadamuu dirqama keessan yookiin dirqama keenya jechuudha. Fayyaan agartee faaya jechuudha isinii galee fayyaa hin argamtu jechuudha. Fayyaan ijaa keessattuu hin argamtu jechuudha gonkumaayyuu jechuudha isinii galee. Egaa kana waan ta'eef jechuudha dirqama moobaayila keessan direct mode isaa kana on gootanii itti fayyadamuu isinirraa eegama jechuudha. Egaa haala itti direct mode isaa kana on itti gootanii isinittiin argisiisa jechuudha. Duraan dursa warroon YouTube channel kiyya hin beekne akkasuma warroon YouTube channel kiyya subscribe godhanii jiraatan jechuudha. YouTube channel keessan galuudhaan egaa bakka search kanarratti jechuudha. Oromo Tech Tutorial jettanii barreessuudhaan jechuudha. Egaa haaluma kanaan YouTube channel kee profile isaa isiniif ta'e jechuudha irratti kilikni gootu. Achi booda jechuudha subscribe kan jettu na kilik itti godhuudhaan akkasuma wanni kana irratti kilik gootanii all kan jettu kilik irratti godhuu hin dagatinaa jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf viidiyoon yeroo asirratti gallakkifame direct notification isin bira gahaa jechuudha. Haala kanaan YouTube channel kee subscribe gootanii gartee haala kanaan maatiin utaatanii gartee wanta isin dhibe wanta gartee isin barbaachisu irraa barachuu dandeessu jechuudha. Egaa gamanummaan gama barumsaatti isin dabarsa jechuudha. Haala moobaayila keessan direct mode on itti gootan jechuudha. Amma wanni gootan jechuudha moobaayila keessan matarraa gadanii buttu jechuudha. Egaa achi booda setting irratti kilik gootu jechuudha. Fakkii setting irratti kilik ni gootanii achi booda gadi buutu jechuudha. Asirratti display kan jiru irratti kilik ni gootu jechuudha. Egaa achi booda jechuudha asirratti jechuudha night mode kan jettu ni jirti jechuudha. Tan amma on gootu jechuudha. Egaa haala kanaan on gootu jechuudha isinii galee. Akkuma argitan kun bifni shaashaadha backgroundiin jechuudha gurraacha deebi'ee jechuudha isinii galee. Gara night mode tti jijjiiramee jira jechuudha. Isinii galee. Amma isinumti tilmaama alaalaa jechuudha. Tana on godhuudhaan laala akkatti fuula keenya irratti ifaan gartee fuula irratti ol ibsu jechuudha. Ija teenyaaf gartee miidhaan irraan gahutti yeroo isinumti tilmaama alaalaa jechuudha isinii galee. Garuu yoo of gootan haala kanaan jechuudha. On gootan jechuudha. Shaashaan kun jalli ni gurraacha jechuudha isinii galee. Iskiriin shaashaan isaa kun gurraacha waan ta'eef ija teessan irra miidhaan man gahu jechuudha. Kan amma yeroo akkatti haala kanaan on gootan jechuudha. Siitingoolee moobaayila kanarra jiru jechuudha gartee argitanii. Siitingoolee moobaayila kanarra jiru irra caalaan isaadha. Gara night mode tti jijjiiramee jira jechuudha. Yaani isinum tilmaama alaalaa jechuudha. Addeenyi fuularratti dhufuu fi immoo bifa kana laalaa jechuudha. Isinii galee. Kun amma hundinuu jijjiiramee jira jechuudha isinii galee. Kanaaf yeroo hunda jechuudha viidiyoo ammaa kanarraa ilaaltanii jechuudha. Moobaayila keessan night mode yookiin direct mode on godhuu qabdanii jechuudha isinii galee. Akkasuma waa'ee direct mode kana jechuudha kutaa tokkorraa hanga dhumaatti isin barsiisa jechuudha. Haala Facebook keessan illee akkasuma night mode yookiin direct mode tti jijjiirtan jechuudha isinii galee. Jijjiirtanii itti fayyadamtu jechuudha. Akkasuma WhatsApp irratti akkanuma Instagram irratti Telegram irratti application garaagaraa jechuudha. Application fayyadamtan mara irratti haala direct mode kana on gootanii itti fayyadamtan kutaa tokkorraa hanga dhumaatti isinitti argisiisa. Egaa viidiyoo gabaabsetan YouTube channel kanarratti isinii gallakkisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo keenya like share godhuudhaan akkasuma YouTube channel keenya subscribe godhuudhaan maatii akka nuuf taatan asumaan agartee wanta isin dhibe wanta isin barbaachisu asumarraa akka baratan
gamanumaan isin affeerraa barumsa biraatiin haga waltee deeminutti viidiyoo kutaa biraatiin haga waltee deeminutti nagaan jiraadha.